garee shororo keessaatti PLF aangootti deebi'uuf abjochaa jiruu fi miseensota shanii abjuu juuntaa milkeessuuf kaachaa jiran irratti har'as uummanni godina shawaa lixaa sagalee dhaadannoo balaaleffannaa dhageessifachaa jira. Jalqabumaa jalqabee uummanni Oromoo mo'ataadha malee mo'atamaa miti. Waan ta'eef guyyaa har'aa balaaleffannee diina keenya raayyaa ittisa biyyaa keenya faana wal qabanne diina keenya juuntaa abaaboo shanee balaaleffachuudhaaf baane. Waa'ee juuntaan akka dhufteetti mootummaan keenya barbadeessira jechaa beekna. Amma sodeettee kaate uummanni isaa wal qabannee deebinee ishii barbadeessina. Nuyi tokkoon Itoophiyaa keenya ijaarraa an Itoophiyaa keenya bittisuu barbaadu nuti ofirraa dhoowwina tokkummaadhaan. Uummanni naannaa isaa eeguu qaba. Raayyaa ittisa biyyaa jechuun kan mootummaa odoo hin taane kan uummata bal'aati waan ta'eef kan biyya kana eega waan ta'eef tokko ta'ee raawwatee tiimiidhaan dargaggeessi naannoo jiru wal qindeessineetoo akka nama tokkootti kan qindeesse naannoo keenya eeguu qabnaadha. Godina Shawaa Lixaatti qeerroon aanaa dandii qaanqee diddaa qabsoo mootummaa TPLF kuffisuuf taasifame eegalchiisuun jabduu hojjetan seenaan yoomiyyuu hin dagatu. Erga TPLF aangoorraa darbatamee maqaleetti galee nu malee Oromoon mootummaa ta'ee biyya bulchuu hin qabu jechuun waraana marsaa sadiin gaggeessaa jiraniif hin jilbeeffannu jechuun Godina Shawaa Lixaatti kutaaleen hawaasa garaagaraa aanaalee ejeree ejersa lafoo fi dandii magaalaa Gincitti hiriira bahuun balaaleffataniiru. Raayyaan ittisa biyyaa gaachana biyyaati. Ani kana booda karaa kamiyyuu yoo taate qabeenyaan qabuufis dandeettiin qabuun nan duula iddoo barbaachisaa ta'e. Bulchaan bulchiinsa Godina Shawaa Lixaa Obbo Didhaa Guddataa jijjiirama aarsaa hedduun finne imaanaa guutuutaan tiksaa jirru fiixa baasuuf uummanni Godina Shawaa Lixaa qeesaa juuntaa fi ergamtoota isaaniirraa eeggachuu qabaa jedhan. Humna kana balaaleffachuu fi haga dhumaatti mootummaa isaa fi raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbachuudhaaf karaa kanaan baanee akkuma diddaa gabrummaa irratti gatii guddaa kaffallee jijjiirama finne har'as qabsoo keenyan dhiigaa fi lafee keenyan jijjiirama dhufe itti fufsiisuudhaaf kutannoon uummanni keenya qabu olaanaadha. Ergama TPLF Oromoodhaan cabsuuf kaayyeeffate milkeessuuf shaniin haadhayyeessaa fi qotee bulaa Oromoo boochisaa jiru kanas ni balaaleffannaa jiru hirmaattoon hiriiricha. Shaniin diina Oromooti. Ijoollee Oromoo hin qala, ijoollee Oromoo hin fuudha, mallaqa fidaa jedha. Kanaaf diina Oromooti hin balaaleffan. Qabeenya keenyatti nageenya dhabnee jirra waan ta'eef, naannoo keenyatti baanee galuu dhabaa jirra waan ta'eef, qabeenya keenyaan saamamaa jirra waan ta'eef, akka balaaleffannee ani karaa mataa kootiin hidhannoo barbaachisaa ta'een loleestoo maayin ofirraa kaasuun nu barbaachisaa dhiyaata. Paartii badhaadhinaa Oromiyaatti hoogganaa damee ijaarsaa Obbo Namarraa Bulii gama isaaniitiin sagantaan misooma mootummaan jijjiiramaa qabatee inaaftoota hedduutti gubii ta'eera. Kana gufachiisuuf carraaqaa jiru uummanni kana hubatee gamtaan dhaabbachuun ofirraa qolachuu qabaa jedhaniiru. Mootummaan keenya hojiiwwan Itoophiyaa fi Oromiyaa ijaaruu irratti xiyyeeffatee yeroo hojjetu diinoti keenya keessaaf alaa hanga humni isaanii eeyyame Itoophiyaa fi Oromiyaa diiguu dhiiksuu fi xiqqeessuu irratti hojjechaa jiru. Keessattuu juntaa fi shaneen xannacha uummata keenyaa ta'an yeroo ammaa gama hundaan walitti qindaa'uun uummata keenyaa dararuu irratti argamu. Sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti qindeessaan kilaastara baadiyyaa Obbo Abdurrahmaan Abdallaa juntaan waraana dheeressuun misoomaa fi nageenya biyyattii gooluuf kaayyoo godhatee waraana marsaa sadaffaa nurratti baneera. Waraana amma jalqabeen awwaalcha isaa itti tolchina. Waraanni marsaa arfaffaas hin jiru. Kun ejjennoo mootummaa fi uummata keenyaati jedhan. Kana booda kan jiraatu awwaalchaa fi du'a juntaa qofa jechuudha. Hanga xumuraatti juntaa barbadeessuu, qulqulleessuu, awwaala isaa gadi fageessuun murteessaadha. Kun ejjennoo mootummaa keenyaatis ejjennoo uummata keenyaas. Uummanni akkuma barame raayyaa ittisa biyyaaf deeggarsa barbaachisu gochuu akka qabuu fi gocha badii miseensota shaniin raawwatamu qolachuuf ijaaramee qe'ee isaa eeggachuu qabaa jedhan Obbo Abdurrahmaan. Nagaa fi tasgabbiin godina Shawaa Lixaa akka jiraatu gochuu keessatti ga'ee keenya taphachuun baay'ee murteessaa ta'a jechuudha. Xumura irrattis deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf kan oolu bulchiinsi aanaa dandii sangoota shan kan gumaache yoo ta'u bulchiinsi aanaalee ejeree fi ejersa lafoo birrii 200,000 kennuuf waadaa galaniiru.